ummanni keenya beekumsa guddaa qaba hubannoo guddaa qaba inna ebisurre mootummaan naabulu jedhete ebbe sababii qaba nagaansa lubbuunsa qabeenyisa mootummaadhaan kan tikfamu ta'uusa ummanni keenya hin beeku abbaan barbaade siyaasa nan beekaa kan jiru yoo jiraate abbaan barbaade jechuun namni kamiyyuu addunyaa keessatti jijjiiramni gurguddaan biyyoota guddatanii amma nuti ajaa'ibsis kuni kan dhufan caasaa cimaa mootummaatiin dhufu mootummaan jabaan biyya hin jirretti ummanni jabaan hin jiru diinagdeen jabaan hin jiru nagaan jabaan hin jiru hawaasummaan jabaan hin jiru kanaaf namni caalmaattan siyaasa namni dorgomu caasaa mootummaa kana caalmaattan cimsaa yaanni amma ittiin ogganamaa jiru kun sirritti cimsaan jiru faayidaa ummataa sirritti galmaan ga'an jiru yaada kanan qabaa yaada kanaanan caasaa kana cimsee ummata kana rakkoo keessaa baasa nagaasaas mirkaneessa abbaa qabeenyaas isa godha abbaa fayyaas isa godha kan barateessi isa godha jedhee yaada dheeffatuu qaba malee namni mootummaa caasaa mootummaa diiguudhaaf deemu biyya kamittuu addunyaa kamittuu diina ummataati kana mootummaan abbaa barbaade haa ta'u abbaa irra haa ta'u amma namni mana barumsatti gaafa baratu namichi Thomas Hobbes jedhamu tokko jira namni mootummaan dhufuun duratti abbaa humnaatu isa kaan isa laafe ajjeesa isa kaan saama kan har'a saame boru saamama kan har'a ajjeese boru ajjeefama kanaaf mootummaan murteessaadha lubbuudhaan jiraachuudhaaf jedhamee amma waliigaltee hawaasummaa social contract maaloo jedhamu kuni achi dhufe kana namni mana barumsatti kan hin baranne hin jiru kanaaf nuti mootummaan kan barbaannu ummanni keenya kan barbaadu qabus kan nuti akka nama dhuunfaa tokkottis kanaan ni barbaadu mootummaan dimokiraatawaa ta'uu qaba mirga namaa kabajuu qaba tajaajila namaaf kennuu qaba tajaajila saffisaa qulqullina qabu kennuu qaba dinagdee guddisuu qaba rakkoo keessaa nu baasuu qaba kanaaf immoo sirriitti ijaaramuu qaba deeggaramuu qaba mootummaan gara fedhii keenyaatti mootummaan abbaa irree ta'uu hin qabu. Garuu kan nu fayyadu ta'uu qaba mootummaa caasaa mootummaa diignee garuu waasii firnaan soba biyya kamittuu ta'e hin beeku eega mootummaa diignee booda kan ta'e laallaa kan jedhu kuni of malee nama hin yaannetu kana jedha ani abbaa barbaade wajjin kanaan wal mormuudhaan qophaa'a mootummaa diiganii uummata fayyaduun hin danda'u kanaaf mootummaa yaada haaraa. Yaada ammayyaa dhiyeessuudhaan mootummaa akkamitti fooyyessuu dandeenya akkamitti ijaaruu danda'a kan jedhu qofa namni dhiyeeffachuu qaba warri siyaasa hoogganus warri nam beeka jedhus kana fiduu qaba malee mootummaa diiguu kan jedhu kana ummanni keenya aadaasaa jiddu galeessa godhatees kan fudhatu natti fakkaatu dhaga'uurree hin qabu kan olaantummaa seeraattis ugoomsuun nu rakkisu dimokiraasiitti ce'uunis. Nun rakkisuu qaamolee amma kaaste kan hojiin keessattuu qaamoleen nageenyaa hojiin isaan hojjechaa jiran hojii ajaa'ibaatii kanatti fufuu qabanii nuuf jecha ala dhaabbatanii nuuf jecha dararamanii kana dhugaadhaa garuu ammas taanaan hojiin isaan hojjetan kana caalaa cimsachuu barbaadu. Dhugaan nagaan sirriitti mirkanaa'uu qaba. Mootummaan sirriitti cimachuu qaba. Namni amma kan sodaatu mootummaa miti. Namuma akkasaa sodaa namatu nama hiriyuma namaatitu rakkoo namarratti uumaa jira kuni dhabamuu qaba mootummaatu nama rakkisa malee akkamitti namni tokko nama biraa rakkisa akkamitti namni namarratti abbaa irree ta'a kun hojii guddaa akkasaan gaafatu kan mul'isuudhaa kanarratti sirriitti of haareemsuu qabu gaafa of haareemsan immoo yeroo tokko tokko. Miidhaawwan kana dura dabarsine ammas yeroo dabarsis darbee jiramti waggaa soddomman kana keessa kan keessa dabarre fuula cunqursaa sanii ammarree baatanii deemu
namoonni cunqursaa san gaggeessaa jiran ammas qaama haqaa keessa jiru. Qaama nageenyaa keessa jiran. Jarri kun ofii isaaniitii ba'uu qabu yookaan akka ba'an godhamuu qabu jechuudha. Kanaaf nuti fuulli cunqursaa sun ba'aa fuulli haraa dhufaa caasaa ijaarrachuu qabna jechuudha. Caasaa malee namarratti miti kan abdachuu qabu. Caasaa irratti abdachuu qabna. Kanaaf kana kana gochuudhaan hojii isaanii amma boonsaa ta'e amma aggaammiin godhame kana hunda kan fashaalsan isaanii daran cimanii akka deeman anis abdiin qaba. Nusa aga hubna keenya immoo isaan immoo wajjinis waan isaan cimsu hojjechaa jirra daballee kan hojjennu ta'a jechuudha. Anis hiriyoonni kun. Galatooma waan akka dhaamsaatti gabaabsitanii nuu kaasitan. Keessattuu caasaaleen nageenyaatii fi haqaa amma keessattuu haala amma keessa jiru kanaan wal qabate murna jeequmsaa kan mootummaan hin jiru poolisiin hin ajajamu waraan hin ajajamu juu kanaan burjaaja'uun qabu. Inni kan ummataati. Poolisiin waraan qaamni haqaa kanaafuu wanni isaan irratti bu'uura godhatanii socho'uu qaban heeraaf seera qofa. Kana qabatanii oduu waan biraatiin oduu biraatiin hin burjaajeen hojii isaanii akkuma jalqaban kanatti itti fufuu qaban kan jedhu ani ergaan tokkoffaadha. Ergaan lammaffaatii fi inni dhuma ani keessattuu uummata Oromootiif kan hin dabarsu akka uummata jaahila heeraaf seera hin beekne safuu hin qabneetti abbaan barbaadee dhufe as ba'i achi hin ba'i. Jee fedhumachaa'ee fedhu mirqaanee dhufee sirratti bulguu kana mootummaan hin jiru jee si jeequu barbaadu kana mirgan qabduu dhaabbadhuu jee ni firraa dhaabuu danda'u turre jiraata. Inni lammaffaadhaa wanni uummanni keenya godhuu jiraatu mootummaan kun kan keeti. Filannoon gahee hanga filattee mootummaa biraa bakka buututti qabeenya kee lubbuu kee nageenya kee seera kan sii kabachiisu mootummaa amma jiru kana bakka jirtutti mootummaa kee tikfadhu ergaa jedhuun qaba. Tole tarii TPLF gaama adeemsan ittiin deemaa jiru qeeqxaniittu gareen murni kuni gara kamitti dhufuu qaba yooma nageenya kan mirkanaa'u ce'umsi kun akka milkaa'uu fi biyyi nagaadhaan akka bultu gochuu keessatti. Murna TPLF kana an akka yaadutti hundi isaaniis bakka takka hin jiran. Isaanuma keessa qabsaa'onni sirriidhaa. Kan uummataaf laalatu kan uummataaf madaa'e kan uummataaf du'eetu isaan keessa jira. Warra badhaadhina dhuunfaa isaanii barbaada uummata lubbuu baasanii jeequmsa uumanii karaa adda addaatiin aangoo turuudhaaf deemu kanaa fi warra keessoo isaaniitti haqaaf qabsaa'u jiru kana adda baasanii ilaaluun barbaachisaa. Kanaafuu tooftaa addaa barbaade jechuun uummataa fi TPLF uma keessattuu. Uummata seeraan fi haqaan uummataaf qabsaa'u barbaaduu fi kanneen saamichaa fi aangoo irra turuuf barbaadan adda baafamanii irratti hojjetamanii yaamichi godhamuufii qaba. Hiriyoota baay'een qabaan qabsaa'ota keessaa amma. Yaamichi nan godhuuf amma warra TPLF wajjin mooyyee takkatti cafaqaminaa kan jedhu kaniin ergaa dabarsuufis.